Kootuuti yaas koyyaa tana lubbuu. Waan jabaatee nan bisee malee sin sossobu. Himuufatiin sin araarfadhaa hir'inaa qabu. Akka isiif yaadutti osoo atis na yaadde, jaalalli nu jidduu laliftee fagoo daraarte. Gammachuun gaa'ela qiyyaaqee fagoo raawwatte. Gammachuun gaa'ela qiyyaaqee fagoo raawwatte. Jaalallee too yaada yaadarraa natti hin kaasinii. Garaan koo lafa daranuu narra raasinii. Jechoota mararsitee onnee narra raasinii. Jechoota mararsitee onnee narra raasinii. Bareedoonni akka keetee kan nagaa dhimee, kan tokkollee na yaamusumaan hin moggaafame. Itoosi ibsuu sodaatee tincanchalame. Itoosi ibsuu sodaatee tincanchalame. Jaalalaan si qabu keessa koo osoo si banee. Situ keessaa mul'ata tantoo galma onnee. Narra na beektaafin si eegaa waan ana mannee. Ufa sahalaka barii obboroo barii obboroo dhugaan juusuu guyyaan bineensi halkanii si tajame takka jabiina koo jabiina koo. Ani mana warra hiyyeessaa yeroon dhaqu hin qabu jedheen. Ani maqaan koo Maatuqaasaan jedhama. Kan dhaladhee guddadhee godina Jimmaa aanaa Sokorruu keessatti. Maarree gaanis akkuma umuriin koo barnootaaf ga'een mana barumsaa achi naannoodhuma guddadhe kanatti argamu seenuudhaan barnoota koo eegale. Egaa filadheen osoo hin taane waan rabbiin naaf kenne akka carraa ta'ee maatii hiyyeessarraan dhaladhe. Maatii hiyyeessarraa dhalachuun koo filannoo koo osoo hin taane kennaa rabbiiti. Maatiin koo hiyyeessa ta'uu isaaniitti yoon gammade malee takkaa gaddees natti dhaga'amees hin beeku. Egaa ammaa sababa hiyyummaa kootiif anaan gurra koo wanti biraan seenu. Keessattuu harmeen koo anaan barsiisuuf jecha waan baay'ee keessa tarte. Amma dadhabbii harmee koo kana guyyaa tokko boqochiisuuf jecha barnoota koo qofa ilaalchi ija kootii. Egaa baradhee gaafan kutaa ja'a ga'u dhiironni sadi al tokkotti gaaffii naa dhiyeessan. Yeroo sanatti ani jaalalaaf bakka hin qabun ture. Wallaansoon ani itti jiru wallaansoo hiyyummaa moo'ee namaan walqixa hiriiruuti. Haa ta'uyyuu malee mucaan tokko kanan maqaa isaa dha'uu hin barbaanne yeroo baay'ee na hordofa. Daandiitti eegeet baay'ee na rakkisa. San dura dhiironni hedduun isaanii ati seeraan yoo guddatte anatu si fuudha jechuudhaan guyyaa guyyaadhaan na boosisu. Haa ta'uyyuu malee ani sababa dhiironni kun na hordofaniif barnoota koo xumuruu hin dandeenye. Amma filannoon ani qabu ijoollee sadan kana keessaa nam tokko filachuudha. Sanaan booda mucaan baay'ee amala qabeessaa fi maatiin isaa qabeenya qaban tokko baay'ee na rakkisaa ture. Amma mucaan kun naannoodhuman itti dhaladhe kana keessatti shamarran lama wal irratti jaalatee shamarran kun galgalaaf ganama yeroo hunda wal tumu. Anis waan kana nan argas nan dhagaas. Amma egaa mucaa kana jaalachuun naaf hin ta'u. Kanaaf mucaa isa booda na gaafate kanan jaalachuu qaba jedhee murteesse. Kana boodas mucaa isa booda na jaalate kanaaf yookiin gaaffii jaalalaa naa dhiyeesse kanaafan tolee jedheen. Ammani silaa osoo akka kaayyoo kootii nam tokkoyyuu jaalachuu baadhee osoon barnoota kootti fufee natti tola. Garuu amma dhiira kana hunda al tokko of lolchiisuurraa nam tokko qabadhee yoon taa'e narraa tasgabbaa'u jedhee waan yaadeefani. Egaa guyyaa tokko mana barumsaa keenyatti qophiin bashannanaa waan jiruuf ganama sa'aatii 2tti deemnee galgala galla ture. Akka carraa ta'ee gaafan mana barumsichaatii bahee galu mucaan hiriyaa koo ani tole jedheef kun daandiirra dhaabbata ture. Sana booda mucaa kana waliin wal agarree haasa'aa gara mana keenyaatti qajeelle. Amma mucaan abbaa qabeenyaa yookiin shamarran irratti wal tumtu kun nutti dhufe. Sana boodas mucayyoo kana biraa maal goota jedheet sagalee horiisaadhaan itti dubbate. Baay'ee osoo hin turiin hanutaalee irra bu'ee Afaaniin funyaaniin dhiiga yaasen arge. Amma kana boodas kana godheen dhiifne. Cuubee hidhatee jiru luqqiseet morma isaarra kaa'e. Anis mucaan kun akka mucaa kana waraanne yookiin hin murreeffan, mucaan kun anaaf homaa koyyuu miti, callisee tanaan isa waliin deemaa jira malee anaaf isa gidduu jaalalli jiru homtuyyuu hin jiruun jedheen. Garuu dhugaan jiru akkas miti. Mucaan kun anaaf hiriyyaa kootii yoon jedheen mucaa kana miidhuu danda'a jedhee waan shakkeeffan akka inni na jaalate nan haale yookiin akka aniif inni wal hin jaalanneettan itti hime. Sana boodas mucaa kana gaafate, eeyyoon akkasumaa jedhee mucaan kun. Egaa ammaa mucaan kun baay'eetti dhaga'ame, baay'ee dhiigees. Keessattuu jechoonni inni jedheen lafee isaa cabse. Anis wanti ani hoggus achi dhaabadhee jedhe sun waanan mucaa kanan jaalannetti fakkaateet mucaan kun ani sin fedhus sin barbaadus naan jedhe. Garuu ani isa jibbee osoo hin taane mucaan billaa baatee jiru kun akka sammiineefani. Egaa mucaan kun kanumaan na gaggeesse. Sana boodas mucaan abbaa qabeenyaa kun gaaffii jaalalaa naa dhiyeesse. Anis gaaffii jaalalaa isaa kana tole jedheen harkaa fudhe. Osuma akkas jennuutii osoo hin beekinan kiyyoo jaalalaa keessa seene. Jaalalaan qabame. Mucaan kunis baay'ee na jaalate. Garuu shamarran isarratti waltuman kana akka qabuu fi yaadni kun akka jiru gaafan himuuf barbaachisaa yoo ta'e isaan akka sirraa dhaabbatan nan taasisa. Ani siif jecha wanta nan hin goone hin jiru. Lubbuu koo hangan sii kennuttan deema. Kanaaf ati na jaaladhu malee hin sodaatin naan jedhe. Amma gaa osuma akkas jedhuu jaalala hamtuu keessa seene. Mucaa kana osoo hin argin yoon oole mataa na dhukkuba. Minaan illee na jibbisiisa. Nama jaalala beekuuf waan kun haaraa natti hin fakkaatu. Egaa jaalalli koo fi jaalalli mucaa kanaa baay'ee naannoo keessatti beekame. Amma aniif mucaan kun waggaa 3 wajjin lakkoofsisne. Kana boodas mucaan kun gaaffii jaalalaatiif fuudhaa akka barbaadu naaf hime. Sana booda anis maarree tole rakkoon qabuutii maatii kootti maatiin kee dhufuu danda'uun jedheen. Baay'een gammade gaafa inni akkas naan jedhu. Innis hayyaa ta'u maarree galeetan abbaa koo haasofsiisaa jedheet na biraa sokke. Sana booda akkuma galeen maatii isaa haasofsiise. Abbaan isaa ani yeroon warra hiyyeessaa bira dhaqu yeroon qabu sadarkaan koo fi sadarkaan isaanii waliin gitu. Kanaaf ani intala nama jabaa, intala abbaan ishii beekamaa fi maatiin ishii qabeenya qabuun si fuusisa. Kanaaf intala kana hin fuutuu waliin hin deemin jedheen. Sana booda mucaanis baay'ee aare. Abbaan isaa inni aaraan ani siin dhaqu yoo barbaadde ofii keetiif deemtee dubbatachuu dandeessa. Ani suma irratti xumureera. Yoo bareedina ta'e haadhaa fi abbaafuu homaan goone, bareedinni qabeenyaan ta'u. Kanaaf yoo barbaadde ati deemiitii dubbatadhu jedheet dubbi isaa jala sararee itti hime. Mucaan kunis baay'ee aaree abbaadhaan wal lole. Akka carraa ta'ee yeroo sanatti namni tokko isaan waliin ture. Namni kunis olee bulee dhufeet abbaan kee jiraa jedhee na gaafate. Lakkii abbaan koo hin jiru, harmee kootu jiraan jedheen. Sana booda ani akka carraa ta'e guyyaa sana magaalaa deemuuf waanan tureef magaalaa nan deeme. Harmee koo fi namichi kun waliin haasa'aa turan. Harmeen koo gaafa inni magaalaadhaa galu bu'aa turte. Maaliif boossaa jennaan ilmi abaluu abaluu akkasii jaalatee jiruu fi abbaan mucaa kanaa immoo hiyyeessa ta'uu keenyatti baay'ee waan jibbeef mucaa kanaan hin fuutuu jedhaniit wal lolanii turan jedhee naaf hime jette. Sana boodas baay'ee natti dhaga'ame, baay'een gadde. Haati koo baay'ee lapheen ishii cabe. Mucaa kanatti heerumta taanaan ati nan jaalattu jetteet waadaa na galchisiifte. Amma egaani taa'ee osoo hin turre mucaadhaa bilbileen si argachuun qabaan jedheen. Mucaanis tole jedhee lafan isa beellametti daddafee dhufe. Maaliif maatii keetti hin manne jedheen isa gaafadhe. Maatii kootti madheeraatii xiqqoo naa obsii naan jedhe. Waan ta'e hundumaa gaafan itti himu mucaan kun baay'ee gadde, akka waan hin dhageenye se'e. Sana boodas abbaan barbaade waan barbaade haa jedhu ani suman fuudhaa naan jedhe. Egaa sababa hiyyummaa kootiif abbaan kee anaan nan jaalanne waan ta'eef anallee yoo fuute rakkoo qaba waan ta'eef homaas hin fayyaduun jedheen. Innis lakkii yaa hiriyaa koo akkasii wayyu aniif ati wal jaalannee jennaan bakka barbaadde si fudhee deemee wajjin jiraanna naan jedhe. Anis sana booda isa achumatti gaggeesseen biraa deeme. Innis hiriyoota isaa natti erguudhaan na kadhachuu eegale. Ani tole hin jenneef. Amma egaa jaalala abbaa isaatiif malee mucaa kana baay'een jaaladha, baay'een fedha. Keessi koo jaalala isaatiin bilchaatee madaa'eera. Garuu harmee kootiif waanan waadaa galeef harmee koo aarsuun barbaanne, maaliif akkatti isheen na guddiste natu beeka waan ta'eef. Sana booda harmee koos isas lamaan isaaniiyyuu dhiisee gara magaalaa Finfinneetti imale. Magaalaa Finfinnee gaafan ga'u mucayyoon naannoo keenyatti dhalatte tokko magaalicha keessa waan sirriitti beektuuf hojii na galchite. Anis takka akkan hojjedheen hojichaan harmee koo fi mataa koo gargaaruu hin dandeenye. Sana booda fala biraan barbaade, biyya hambaatti malee maatii koo akkan gargaaruu barbaadu mucaa achi jiru tokko dhalootaan achuma naannoo keenya kan ta'e fan bilbile. Innis mucaan kun na beellamee dhufee lafa inni jedhetti na argate. Sana booda gara mana isaatti na fudhatee gale. Haadha manaa qabu waan ta'eef anis isaanuma waliinan ture. Waan jiru hundumaa imimmaan koo lolaaseen itti hime. Innis gara naa laafuudhaan rakkoon qabu jedheet waan jiru hundumaa naaf xumuree gara biyya Baareenitti na erge. Amma gaani Baareenan jira. Harmee koos akka gaariittan gargaarrachaa jira. Erga guyyaa sanaatii nama biraallee jaalachuu hin dandeenye. Keessi koo hiyyummaadhaan nama doofte waan ta'eef waan hiyyummaan na gootee gaafuma darbeen dubbadha jedheen gaaffii jaalalaa dhiisee wallaansoo hiyyummaattan jira. Osuman kanaan jiruutii guyyaa tokko karaa miisanjarii haayinaan jedhe. Namni kun eenyu jedhee gaafan gaafadhu hiriyaa koo gaafa ani biyya turee na jaalatee turedha. Sana booda nagaa na gaafate. Ani hanga har'aatti sirraa garaa murachuu dadhabeen jireenyaan dararamaa jira naan jedhe. Egaanis dhugaa jirtu silaa ni beekta jedheen waan jirumeef ta'uyyuu jaalalliin ani har'a isaaf qabu hanga kaleessaa miti, yoo baay'ate harka 50 gadi bu'eera. Sana booda ati eessa jirta naan jennaan biyyaan bahaa akkan jirutti hime. Atoo eessa jirta jedhee isa gaafannaan innis erga ati biyyaa deemtee biyya taa'u waan natti hin tolleefan anis biyyaa baheen Saudi Arabiyaa jira naan jedhe. Kanaaf maaloo natti deebi'i jedheet na gaafate.